ilaaha illallah. Abdalla. Yalla si gabbaas eeyyee. Gabbaas. Asuman naa gabbaas. Kanumallee narraa achi hin qabdu raati. Asirra cibsi mee lafuma tana cibsi karaa sharaa illee hin kaa'ini. Asuma kaa asumatti jawaatu. Kalaasaan fide. Dafi itti godhi bara banamti. Maal jettetti baatutti goote ta'e. Bani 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 haala asuma laala. Tuqi ilaa akkamatti tuqi ilaali mee. Way tuqi ilaali haa waan harkaa qaba maali. Nama nu barata. Mana mantu bane yoo Abdallaan jira mana keessatti. Akkasii kunoo hojjettoota Daawwattoota keenya kunoo kalaas. Ba. Ina. Simaa akkana godhee. Ol Mubarak asirraa ciisu dhiisi kaa. Hin fayyaa har'aayyee. Yaa mimes jala dubbata. Yaa. Kana maal goota ree? Madaakutu hin dawaa qabdu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu daawwattoota keenya bakka jiraatan isin jecha nageenyi keenya kan onni irraa ga'e bakkuma isin jirtanitti isin haa dhaqqabu. Kunoo ammallee asuma jira. Liinaan immoo amma karaa jira naan jette amma naa dawwalte jechuudha. Ulaan akkuma sodaatamtetti jirti. Uummanni waan kanaa immoo qallee dhamaasuu eegalee garuu immoo haa ta'uuti liinaan na bira jirti. Dawaama fideetiin itti firfirsa naan jette amma karaa geettee jechuudha. Akkas daawwattoota keenya Abdallaan immoo itti iyyee lallabe jara kanaallee itti lallabe na jalaan dubbatu mee yoo dubbate qoonaan ni yaala. Abdallah! Abdallah! Mubaarak! Mubaarak! Kunoo daawwattoota keenya Mubaarak keessaa dubbata. Mubaarak! Abdallah mee si bira jira? Kunoo Mubaarak. Mubaarak! Mubaarak! Achi siqi na irraa achi siqi ularraa achi siqi hin dhufa qoon. Ularra hin dhaabbatin hayyee. Dhageettaa? Kunoo daa'ima qofa keessa jira. Ulaa harkaan hin tuqin. Mubaarak! Ulaa harkaan hin tuqin. Hayyee? Kalaas taa'e akkasumatti. Daawwattoota keenya kunoo Abdallaan hin dubbatu malee Mubaarak na bira jira jechuu jira. Keessa jira jechuu daa'imti. Narraa banii naan jechuu jira. Ani mootuu ulaa harkaan qabachuun ni ulfaata. Nama hin qabsiiftu jechuudha. Akkasii daawwattoota keenya haga liinan dhuftutti nu faana turan. Akkasii daawwattoota keenya immootu laala daa'imti kunuuyyuu inni illee akkuma nu ta'e ta'e na fakkaate ulaa qabateeti inni akka waan lafa dha'e Narraa banii naan jechuu jiraa jechuudha. Ani immoo banuu hin danda'u achi deebi'i jedheen ularraa achi fagaadhu jennaan hayyama naan jedhe daa'imti ni beeka. Akkasi daawwattoota keenya isinillee du'aa nuu godha inshaallah Abdallaa akka marattuu har'a itti seennee ni fayyifnaa jechuudha diinallee yoo dhugamaan akkuma rifadhe rifadhe jettu kana taate ni fiddi dawaa dawama kana irrattu addaan ni baafadha yoo dhugaa dawaa kana ulatti gootee ulaan tun nurraa banamte kalas liinan dhugaan qajeeluma jirti garuu mootu Akka asiin dura waan akkanaa hin dalagu jette karaa jalaatiin ennaan dhuftee turte didee Fooziyaa baasi jennaan illee naa baafte waa hundaa dalaguma jirti kuma sirrii dalagu jirti jechuudha. Anillee har'allee mootu fattaneetumaan laala yoo dhugaa har'a liinan dawaa ulaa kana goote ulaan kun nurraa banamee Abdallaallee ka fayyu taate dawaa san itti goote kalaas anillee of qabeefi jira walitti ni araarsa akka duraanitti wajjiin haa jiraatanii jechuudha isiillee mootu akkuma duraanii ammallee irra deebi'ee haga humna tiyyaa ni gorsa karaan kun sin baasuu jedhaani isinillee du'aa'ii nu godha waan akkana kana rabbiin nurraa haa dhaabuun isinin jedha daawwattoota keenya. Akkasi daawwattoota keenya mee garuu mootu yoo qarrash jettu taate. Garaallee nama rifata kana waan akkanaa kana harkaan itti garuu dhiitame yoo kanarraa waan ni taatu taate. Yusuf, Yaa. maal? Dhiitee cabsa jedhe maal maal eedata gamma? Way bakki fagoo dharee. Dhiitee cabsa jedhe akka malee ta'e. Kalaas ol ka'in dawaa fide. Wallaan Walaa fide. itti godha iyyata irraa si. Natti natti hin godhin. Laa ati jalaa achi deemu. Natti hin godhin. Diina narraa narratti hin banin. Laa asirratti hin banu achi deemu. Deema iyyatti godhi. Daf. Siin dawaan qabu sirra bu'u. Mee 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 mee. Harcheedha isa? Maa harceen akkana. Laa kakama. Waan dhulaalli mi'oo. Waan. Madamaa sun feeta taate. Ani yoo itti godhi bara banamti. Maal jettee itti goote ta'e? Bani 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 halas bani. Tuqi ila akkamatti tuqi ilaali mee. Wayi tuqi ilaali kaate waan harkaa qaba maali. Sina manuu bara. Nama tubane yoo Abdallaan jira mana keessatti. Akkasii kuma waliin tura. Daawwattoota keenya kunoo kalaas ba ina. Sima akkana godhee sana diina rabbi. Ee naan godhe niin beekaa fi mana kana dhufeetiin jiranii. Dhooysattiin huccuu dhiiraa faallee hawaa leelloo jibita sanuu ana bara. Abbaan safaatiin kaatimaa akkamitti ulaan ayyaa sun kan itti akka agaarrachee taanammaa nuyi mana fideetti godhame. Itti itti godhi gaa mana kee. Itti deebisuu akka isin hin banamnetti kalas. Yoo tola dalaganis badiidha isin biratti. Sima bana malee kan hanga muraadha. Alaan cufaa daawwisa. Itti qolofte kan yoo akka itti cuftee deemte waan isitti cuftee deemte. Dhugumaan baddee amalina. Kijiba. Akkasii humna hojjechaa daawwattoota keenya ajaa'iba natti An garuu takka dilaan waan hin fedhe balleessu akkanallee godheen beeku. Anumarraan bartee leelloon narra bartee dawaa kana fiduu eegaltee jechuun isiinis deemtee. Ati kana takka ati atuu jedhama irree osoo kuulaaf jettu goote ol seenuu hin danda'u gaafa dura. An takkaa ulan namaan goone bari Yusuf. Yalla amma ol seennaa mee dafii hatattamatti. Daawwattoota keenya kun akkuma gartan liinan hulaallee bantee jirti. Wallahi isiin dhugaa akkanumatti yoo ka dhugaa keerii dalaydu taate. Anillee of qabee fi jiraa jechuudha Abdallaa akkas daawwattoota keenya inshaallah amma Abdallaa itti ol seenneetini. Abdallaas ni Dawaa itti fayyisa ni goonu beektaa taate. dawaan kun. Laa Wallahi waa meeqaaf dawa. Si dhamaasuu yoon fedhes ammas hin dhamaasaan. narraa Sin dhaabbata naqu? akkas taana. Allee safaatu. Akkas mee gattaa egaa. Yalla maase. Anas dhaabbadhee haasa'uu Akkas daawwattoota keenya kun akkuma gartan ulaallee liinan nurraa bantee jirti. Inshaallah amma keessaa ol seennee kun olaala ulaa. Keessaa ol seenneetini Abdallaa dawaa itti goonan isiniin jedha. Hussein Hussein jirti jirti Mubaarak. Mee Mubaarak. mee eessa jirta kottu? Qonna bira Mubaarak kottu. wayi na dheessita. As keessa jiisu jira. Mee baabaan kee? Achi keessa jira liina. Ati na yaanne? Wayi mucaan oni dhamee moo maal isa? Mubaarak maal taate? Na Hin yaadde? yaadde? Wayi ana koo yaadda yaa Rabbii. Na koona dhunga dhumee Mubaarak ana hoo nan yaadne? Na yaaddee homaa dhugatti? Yee? Mee kana yaadde mana hin dhunganne? Ayya. Ah, inni si dhungata seen. Ah. Habibi. Agam agam na yaadde. Mee koo takka na yaaddee? Dawaa daa'ima irraa fageessi asiriin hamaa. Kumaan godhu hagabeetiin jira. Si yaaddee? As keessa ciisu jira Abdallaan? Baabaa bira seenaa Ayyee. jedhama. Kunoo daawwattoota keenya seenee jira. Ni tumte? Wallaahi. Isii fi gurbaan tumeemi? Yalla yee magdalatti. Mee akkamitti tuma? Mee akkamitti tuma? Shaanani. Shaanan tumani? Telefoona irra mashguula inni ni yalla kabajamtoota daawwattoota keenya mana seennee jirra. Yuusuf Abdallaa sinaa gabbaasi yalla. Abdallaa achi keessa gabbaasu? Ee gabbaasi. Gabbaasi mee dafi. Ayyee ayyee. Ajaa'iba mammoo taleelloo dubbii ajaa'iba. Abbaa guyyaa akka waan du'eetti ciisa. Yaa boo qabii gabbaasi nama mataan dhoobu. Mee kaamera mana as as ilaal. As qabi mee as. Waa ilaal. Ilaal. Ilaaha illallah Abdalla. Yalla si gabbaase je gabbaasi. Asuman naa gabbaase. Wallah feena akkam ulfaata. Kanumallee narraa cinqaa tureet. Asirra cibsi mee lafa mata na cibsi karaa sharra illee hin kaa'ini. Asuma kaa asumatti jawaatu. Kalaasaan fide. Daafika. Ol Mubarak asirraa ciisuu dhiisi kaa. Hin fayyaa har'a ayyee. Yaa mi'as jala dubbata. Yaa. Kana maal gootare? Madaa kutuun dawaa qabdi. Kanuma irraa inni itti fayyasa. Abdalla. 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 Dawaa daree dawaa fixuu hin feene. Akkatiin itti fayyadamu. Abdalla. Kai kaa lafaamee. Abdalla. Yee. Oljii. Leel. Leelloon jirtu kai. Leello. Taayiba. Abdalla leelloo miti. Leelloo miti. Eh. Leel. Leelloo miti gattaa'i. Wee. Abdalla gattaa koo. Abdalla. Gattaa. Wee. Rudaana maal Gattaa. taa'i. Wee Rudaan. Rudaan na galakkise. Rudaanii miti. Du'aan gattaa'i. Leello deema dinarra. Ani abar liinaadha. Kosii qaba. Liinaa leelloo maal? Odo, odugi. Hin fedhu. Dhugii. Hin fedhu leello. Leelloo hin fedhu. Mubaarak harkaa qabu kun wayi dawaa ta'a aboo. Laa, maali kana eessaa fidaniiyu? Hin fedhu leello. Duraa darbilee yaa isaa tokko. Maa? Hin fedhu. Jalatti yoo qabee akka godhe. Maddi isa kana summii Hin fedhu. qaba. Leello. Leelloo miti. Leelloo hin fedhu ta'i. Rudaan na galakkise. Rudaan na galakkise. Abbaa Yuusuf gattaa. Rudaan na galakkise. Rudaanii miti Yuusufi. Wee Rudaan. Yuusufi. Wee Rudaan. Asii qaba dawaa. Rudaan ni Laa. Laata Mubaarak kan olme. Liinaa mee Mubaarak kan Liinaa miti leelloo. Liinaadha. Wee. Rudaan ni qabee tumaa buleera. Laa, ummaa kana summii itti godhanii beekaa akka As kenna sen jala darbaa liinaa as kenna. Mucaa fi jaaf Wee, wee. fidanii ziyaada isaanii ni oomachaa kana asuma taadhiisi. Wee. Qabi. Wee leelloo ni. Obaas. Anatti maal ayitare? Maa addunyaa si wal waan takka quraana qabaatu. Quraana beeytaniisi. Quraana hin beekne. Silaa quraana beeytan akkana. Abdalla. Abdalla. Booyisif. Yaa. Mana si godhe. Abdalla. Ati ol liinaa maati miti. Naffiti. Mee leelloo. Leelloon tun tami. Gattaa egaa. Leelloon jirtu. Rafusaa sana kan liinaa maal ta'a? Leelloon jirtu. Bicaa saniin itti godhaa. Leelloo maal asaasaa? Yoo miikka keessatti agare beektee san wanni tajaa qaama keessatti hin godha. Abdalla. Abdalla. Khalaas. Abdalla. Yusuf. Mana na jalaa qayyarattee akka dawaan galata fi jazaa kiyya sin sii deebi'e laata. Leelloo amma isa qotte. Leelloo maal jedhu? Leelloo amma dhuftee leelloo si dura amma dhuftee qotte Yusuf. Leelloo Abbaa yaakii kalee dawaa si goote maal taate Abdallaati? Kaleera. Ete dawaana ete dhuftee bari si Rudaan ete wajjin dhufe Yusuf maal taate? Dhaga kaleedha. Waan Ija si goote. Isaanii fide. Inni fide tanan. Kai beete kai ate kai. Gattaa abbaa naatti fide liinaa. Kai ate maali fide si? Abbaa kii. Kamaa fide si? Mubarak. Deemasi. Deem. Mubarak kana bai. Abi. Fide. Abi gattaa ija. Deemasi ni naate mana kana bai. Ummaatii yajiitti. Bai ummaa yaase. Ummaa ta'e miti baasi baasi. Deem deem jin. Waan fide gattaa Abdallaa. Maa fide maa fide si? Waan fide beeka. Maali fide? Adabatu gattaa yaayyaa. Yusuf isi maa fide liina maa fide? Amma laala amma booda liinaa itti dubbate. Hayyee maa fide? Leellaan asitti dhamaaftee namni dawaa si godha yuusiidha. Isi naga lakkisi Yusuf. Maal ta'e? Bai jin hayyee. Deem bai. Ummaa baabaa keetii ummaatii. Maal maal natti himu? Deem ichi baaba. Oof deem mana kana. Naafi mijaan kun baras keessatti teenyee rakkachuu jirra. Maali? Eh? Liinaan siin jaalladhe jettee? Mubaarak deemee deem. Waan daa'ima. Hayyee liinaa baasee Yusuf liinaa baasee Yusuf Yusuf Walitti araaramaa. liinaa kaybee mana kana. Waliin nu araarsi akkana. Abbaa yaabani dawaa si godhe si gattaa Abdallaa liina waa hunda. Aboo dawaa fi jinni hin beeku leellu takkee na gooti leellutti dhaqan karaa nama amman karaa Leelloo nama. maal taate leelloon dawaa deemti. Jaartii maamma miti. Abbaa liinaa liina nagarte. Jaartii maamma miti. Ammas bira dhufuu dide. Naga lakkisi mee. Yaa Abdalla. Kaybee liinaa kay mucaa lafa jira lafa kay Bai kay. miti. Yusuf ati maal fiddee si'ati? Naga lakkisi mee. Abbaa namni dawaa si godhe si gattaa egaa. Yusuf dawaa maal Dhaggeeffadha godhe? adabadhu gattaa. Durammaan tunu narraa banamuu dide. Isinuu siiri. Isin dawaa itti gootee narraa banamu. Yusuf isinuu siiriidha. Waan inni siin joodha Siiri. Abdalla. Dhaga'u. Hammeenyaa Kai bai. fi ammaan Kai. kanaa Mee gatta. Gattaa. Akhi. Kai bai jiyyaa. Kai bai. Abbaa kiyya gattaa. Kai bai ji mana kana. Isin kai. Maaf fidee bara. Maaliif fidde? Yaani kophaa kan jiraachuu feeta? Maaliif fidde anuu mana kana? Anaaf fide waan fidee beeka. Yusuf anuu Yusuf anuu mana jira. Adabadhu Anuu mana jira jira deema. Kana sammayyaa adabadhu gattaa. Wai maal